Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kabajamtoota jaalatamtoota obboleewwan warri chaaniyaala Murayyaan jalatti argamtan, akkam jirtu? Nagaa keessanii? Baga Rabbi honessin ga'e. Akkasuma baga Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa shahabaana ittee kanaallee nu ga'e. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Waggaa kanaa meeqatu jira yoona? Bara nammoonaa meeqatu akiraa deeme? Alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Yaa Rabbi, shukuriin si haa ga'u, galanni si haa ga'u, kan nagaa ittiin nu geette. Yaa Allah. Alhamdulillaahiidhaaf akkuma jirtanutti. Waggaa kana nama meeqa jira? Barana nama meeqatu akiraa deeme? Rabbiin warra shahaadateen irratti deeme kulli, abbaa kootiin hangafee hundaafuu Rabbi rahmataa godhu. Nu immoo Rabbi kaatimaa tolchu. Guyyaa irraa kana zikirii godhaa, du'aayii godhaa. Warri soomtanis Rabbi isinirraa haa qeebalu. Guyyaa kana guyyaa galmeen keenya waggaa tokko nuuf ilaalamu. Galmeen keenya yoo jala jiraate Rabbi gubbaarra nuuf haa aansu. Kaaliqni nu jaallatee hojii keenya kulli nurraa haa jaallatu. Imaana nu haa kennu, ikhlaasa nu haa kennu. Hamtuu Rabbiin nurraa haa qabu. Kaaliqni kaatimaa keenya haa tolchu. Waan irratti duunu hin beeknu. Ilma namaa kan laalamu dhuma isaati. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhuma keenya haa tolchu. Nu jaallatee hojii keenya kulli nurraa haa jaallatu. Akkasii kaa, inshaallah waa beekee fi miti kaa. Sinum zayyaruu si yaadachisuun dhufe. Zikirii godhaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ji'a ulfinaa, ji'a kabajamaa, ji'a barakaas deemaa jiru kana hunda keenya nagaan nu haa qaqqabsiisu. Rabbi nu hanqisinii. Shahru Ramadaan ji'a barakaa, ji'a milkii dhufaa jira. Rabbiin nagaan ittiin nu haa ga'u. Kaaliqni kaatimaa keenya illee haa tolchu. Ulaa keerii Rabbiin nuuf haa banu, ulaa sharrii nurraa cufu. Kan dhukkubsatee cinqiirra jiru Rabbiin nuuf haa hafi'u. Kan rakkate immoo Rabbiin rakkina haa baasu. Ka beelee Rabbiin beela haa baasu. Rabbiin hammi gammi waan cinqii ta'e muluu Rabbiin nurraa haa fuudhu. Dhukkuba qalbii ka jismiillee Rabbiin najaan nu haa baasu. Kaaliqni nu hin jibbinii, nu jaallatee hojii keenya kulli nurraa haa jaallatu. Khayrii hojjechuu Rabbi nuuf haa laaffisu. Hamtuurraa Rabbi nu haa fageessu. Jallataa keenya immoo Rabbiin nuuf haa qajeelchu. Du'aayii haa goonu. Waliif illee haa goonu. Ka du'eefis ka jiruufis du'aayii gochuun kun dirqama nurratti. Du'aayiin egaa dhuga baadatii. Mu'minni du'aayii kana malee waan qabu. Nuyi massaaraan keenya warra Rabbitti amanee Rabbiin nurra haa fuudhu. Du'aayii malee massaaraa hin qabnu, humna hin qabnu, giidoo hin qabnu. Giidoon keenya kaaliquma. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa biyya keenyas nagaa haa godhu. Uummata mana hidhaatti rakkachaa jiru kan Rabbi achi keessaa isaan haa baasu. Mana hidhaa biyya keessa, biyya alaatti ijoolleen hedduu rakkachaa jirti. Sheekni, maanguddoon, xiqqaan, guddaan, dubartiin, ijoolleen mana hidhaa kanatti rakkataa jiru. Rabbiin mana hidhaa san keessaa isaan haa baasu. Kan immoo dhukkubsate Rabbi nuuf haa fayyisu. Du'aayii walii godhaa, bakkuma jirtutti wal jaalladhaa. Hamtuu dunyaa karaa Rabbi nurraa qabu. Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalamu ala rasuulillah sallallahu alaihi wasallam. Yaa Rabbi, rahmata nuu godhi. Yaa Rabbi, rahmata nuu godhi. Yaa Rabbi, yaa Allah, galmeen keenya yoo jala jiraate gubbaarra yaa Rabbi nu aansi. Yaa Rabbi, umurii dheertuu, rizqii bal'oo yaa Rabbi nuu kenni. Yaa Rabbi, addatti nuura qalbiitti mana nuu kenni. Yaa Rabbi, taqwaa nuu kenni. Yaa Rabbi kiyyaa, Ramadaana dhufaa jiru kan nagaa ittiin nu gahe. Warra Ramadaana qaqqabeetti fayyadame Rabbi nu haa taasisu. Warra Ramadaan itti fayyadame miti, warra aboo bismillaahi khayrii isa keessa jiru muluu boocatee argatee Rabbi irraa mindaa argatu Rabbi nu haa godhu. Rabbi ibidda nu hin gootin, Rabbi nu haa jaallatu. Hojii keenya illee Rabbi nurraa haa jaallatu. Yaa Rabbi, kaatimaa nu tolchi, umurii nu dheeressi, riskii nu bal'isi. Yaa Rabbi, haafizal Quraana nu godhi. Yaa Rabbi, haafizal Quraana nu godhi. Yaa Rabbi, warra Quraana kee bareeche qara'ee guyyaa qiyaamaatti milkaa'u yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, matni isaa, maanaa isaa nu barsiisi. Yaa Rabbi kiyyaa, aalimatul allaama yaa Rabbi nu godhi. Aalimatul allaama yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, beekuma nuu kenni. Dhukkuba qalbii kan jismii yaa Rabbi najaa nu baasi. Yaa Rabbi, ati kadhatamaa, nuti kadhattu. Yaa Rabbi, ulaa khayrii nuu bani, ulaa sharrii nurraa cufi. Yaa Rabbi, sharranyaa miqqanyaa nurraa qabi. Yaa Rabbi. Dhukkuba qalbii, dhukkuba jismii najaa yaa Rabbi nu baasi. Yaa Rabbi, ulaa jannataa keessatti ettannoo bani, ulaa jahannamaa torban nurraa cufi yaa Rabbi, yaa Allah. اللهم إني نسألك الجنة، اللهم إني نسألك الجنة، اللهم إني نسألك الجنة، اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم، اللهم إني أعوذ بك من عذاب جهنم، أعوذ بك من عذاب جهنم. يا رب، جهنم irraa sitti maganfanna yaa Rabbi. Ibidda nun guutin yaa Rabbi, qoraan jahannamaa nun godhin yaa Rabbi, qiyaamaa nurratti hin dhaabin yaa Rabbi. Nu qajeelchi yaa Rabbi. Dilii keenya xiqqaa guddaa, ka beekaa hojjenne, ka itoo hin beekin hojjenne yaa Rabbi irra nuu tari yaa Rabbi. Nuti ilma namaatiin dogongorraa, gooftaa ko yaa Rabbi, yaa Allah. Mucaa keenya mucucaannaan dogongorraa yaa Rabbi irra nuu darbi yaa Rabbi. Dhiifama nuu godhi yaa Rabbi. Too jirruu to'atonna sufaa nuu kenni yaa Rabbi, yaa Allah. Hiriyaa gaarii nuu kenni yaa Rabbi. Hiriyaa yaa Rabbi, hiriyaa dunyaa karaa waliin jannata seennu, dunyaa garaatti milkoofnu yaa Rabbi. Hiriyaa badaa nurraa qabi yaa Rabbi, yaa Allah. Yaa Rabbi, si kadhanna yaa Rabbi kiyyaa. Yaada keenya, muraada keenya si beeka yaa Rabbi. Muraada nuu guuti yaa Rabbi. Xiqqaa keenya nuu guddisi, beekaallee nuu bulchi yaa Rabbi. Wallalaa nuu beeskisi, gooftaa ko yaa Rabbi. Tooyida kee irratti sabrii nuu kenni yaa Rabbi. Tooyida kee irratti kan nu dhaabi yaa Rabbi. Shirkii xiqqaa guddaarraa nu tiski. Shirkii dhokattee nama seentu yaa Rabbi irraa nu tiski, yaa Rabbi irraa nu tiski, yaa Rabbi irraa nu tiski yaa Rabbi, yaa Allah. Imaana dheegan makaa yaa Rabbi nuu kenni. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إني على ذكرك، على شكرك وعبادتك يا رب العالمين. اللهم إني على ذكرك، على شكرك وعبادتك يا رب العالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون من الخاسرين يا رب العالمين. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا فاغفرني فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا فاغفرني فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت يا رب العالمين. لا إله إلا الله العظيم العليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. لا إله إلا الله العظيم العليم. لا إله إلا الله رب العرش العظيم. لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. يا ربي كيو جنة نغمتشيس يا ربي، يا الله. جنة الفردوس يا ربي نوفق. Hojii khayrii yaa Rabbi nu hojjechiisi yaa Rabbi. Hamtuu nurraa qabi, sharranyaa nurraa qabi yaa Rabbi. Balaa deemee namatti dhufu, ka deemanitti dhaqan najaa nu baasi yaa Rabbi. Kaatimaa keenya tolchi yaa Rabbi. Shahadateenii nuu kenni yaa Rabbi. Amma dunyaa kanarra taa'uun bareeduma nu teessisi yaa Rabbi. Afiyaa bareedduu nuu kennite, ka walitti nuu dhaabi yaa Rabbi kiyyaa. Dhibee dandeenyeen baay'ee nurraan kaa'in yaa Rabbi, yaa Allah. Riyaa naargaa, soba, shirkii yaa Rabbi irraa najaa yaa Rabbi nu baasi yaa Rabbi. Warra osoo kadhatee sirraa argatu yaa Rabbi nu godhi yaa Rabbi, yaa Allah. Ulaa khayrii nuu bani yaa Rabbi kiyyaa. Na kadhaa siniifan nagaa jette, si kadhanna, sitti hirkanna, sitti waan daballu yaa Rabbi. Khayrii ati feete kulli, khayrii kulli yaa Rabbi nu waffaqi. Hamtummaa kulli nurraa qabi yaa Rabbi kiyya. Hamtuu nurraa qabi yaa Rabbi. Maadhii gammakaa nuu kenni, sodaa kee nuu kenni yaa Rabbi. Galgala keenya tolchi yaa Rabbi. Ilmoo keenya nuu guddisi yaa Rabbi. Ilmoo barakaa nuu godhi, ilmoo diinidha yaa Rabbi. Diinii kana fahamtee marattee galma geessu, ilmoo haadhaaf abbaadha toltu yaa Rabbi. Xaansaanii kan nuu tolu yaa Rabbi. Nu illee haadhaaf abbaa yaa Rabbi. Ilmoo keenya nama gaarii nu godhi yaa Rabbi. Warra karaa kee irratti guddifatee yaa Rabbi borullee milkaa'u yaa Rabbi nu godhi yaa Rabbi. Warra shafaa isaanii argatu yaa Rabbi, warra shafaa nabi keenya argatu yaa Rabbi nu godhi yaa Rabbi. Kan dunyaa akaraalleetti milkoofnu yaa Rabbi nu godhi. Yaa Rabbi, nuu qajeelchi jallataa keenya. Yaa Rabbi, ati nuu qajeelchi. Yaa Rabbi, kan salaata kee dide salaatatti urgeessi. Yaa Rabbi kiyya, yaa Rabbi, suma kan nama jallisu, suma kan nama qajeelchu. Yaa Rabbi, qajeelummaan karaa keetiyyuu, yaa Rabbi, ati nu qajeelchi. Yaa Rabbi, jallataa keenya nuu qajeelchi. Yaa Rabbi, beekaa keenya immoo, yaa Rabbi, nu bulchi. Yaa Rabbi, du'aa keenya, yaa Rabbi, rahmata nuu godhiif. Yaa Rabbi, kaatimaa nu tolchi, walgaa nu tolchi. Yaa Allah, akkasii kaala. Allahu alamu billaahi tawfiiq. Subhaana rabbika rabbi izzati maa yasifuun, salaamu alal mursaliin, alhamdulillahi rabbil alamin, wa akhiru da'wana. Allahumma salli wa sallim ala nabiyina Muhammad. Salaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.